Rifatuu nan maka. Kiw jechuu nan maka. Gatiin itti baase, uffanni itti baasee fi maariin itti baase na fuuldura deemuun amma ka. Roobe Adaamaa na fakkaatuun amma ka. Dubartiin abbootiniin durbummaa qabdu maalleetiniin nama harkaa tattaaffatti qabanii hin dandayan girgiddan nama buufti jechaa dhagaye. Maarree kookaa laslaasaa nama harka gaggab laslaasaa wayiillee bituun barbaachisaa jechuun kana seenaa duraan mataa keessaa qabna ka. Sheekaan kiyya maal godharee mukkuree fayyaalessi kiyya akkuma jiruun jira. Intalli intala daa'imaa dhugattuu nu harkattan gaggabdii maalan godhuu qabna. Laslaasaa ambi jette san bituu qabna, afaanitti qabuu qabna. Merendaa tokkoo fi ispiraayitii tokko bitannee laa ilaaha illallah. Gaafumaa achi kaa'ee intalli imimmaan jalqabde. Tariikaa bar attaariik wallaahi kolfaan duuta. Wallaahi kolfaan duuta. Maal goonaree? Intala mana yaalaa wayitaa geessineetiin hin jennu boo'insuma jalqabde. Eeganii manni yaalaa yaalii ufiin godhee yaalii ufiin gaggeessee gaafa kaanii maaltu jiraree akka isin beeytanii qullaan qullaa, baadoon baadoo, zeeroon zeeroo, qullaan qullaa. Rifatuu nan makaa. Kiw jechuun amma kaa. Gatiin itti baase, uffanni itti baasee fi maariin itti baase na fuuldura deemuun amma kaa. Roobe Adaamaa na fakkaatuun amma kaa. Roobe Addis Ababaa na fakkaatuun amma kaa. Bakki jiru kun abbootiniin dallo na fakkaatuun amma kaa. Sireen irra jiru marti abbootiniin kiinnootiniin qabrii keessa jiraachuu ammalleetiniin natti fakkaatuun amma kaa. Egaa kiyya maal taataree? Gatii baaftee mii gatii haganaa baafte ee baafte akkam goota? Balaan haganaa sirra gaggaame ee maa sababaa eenyuti, sababaa gooddanyaati. Maal gootareen dubbatinii callisi. Malaan gaafadhu saayikoo. Yunoo saayikoo waan jedhamu beekta. Intalumatti gad deebi'ee dhiisi. Kuni faashina biyya keessa jiru, siin addisii hin baane. Siin haara waan baane wanni akkanaa. Mucayyoo dhiisi. Kana ni beekna. Dalagaa ummanni dalagaa oolu ni beekna. Ummanni martuu siin hin baane kun dhiisi. Abbarataatta'uu seene, abbarataatta'uu isin jettan san. Mucama sanii miika akkana dalage isuma beekeetini awwalumaa itti seene baranuma isinuma qarqaaruufi malee je'een. Ee isuma naan jette aboo. Saahibuma kiyya sani aboo mana keessa taphachiise. Mucayyoo kiiloomeetira ishii ispaaltii takkaa irra baatee hin beeyin. Mucayyoo maggaa maddoolaabuu waggaa 3 tapha manuma keessa taphate, inni tireeningii manuma keessa godhaa baay'eedha. Akkanatti baraa ijoollee waggaa 12 fi 13 hin jirtu wayitan isiniin jedhu dhugaan seetan jiila qaba. Sheekaan fuudhamaa didee jettanii irraa dhaabadha. Na sodaachise, haalan na sodaachise. Ee isaanuma naan je'an. Amma ka'ani rabbii kiyyaa je'e homaan dubbanne, mataan na dhukkubsadhe na dhukkubee. Ispiraayitii lamaa fi merendaa sanillee ufumaa dhuge, intalatti hin kennine, ufumaa aarima sanii lamaanuu wal bira fixe. Mana galaa je'ee isaan mana galaa jedhee ni mana gaggeesse. Ishaa'ii masgiida Hamzaa seenee yaa Allah gaafa yaa Allah jedhee rabbi irraa dhabee hin beeku wallahi. Yaa Allah imimmaan booy. Imimmaan gadi naqee rabbii kiyyaa ni beeyta, haala kiyya ni beeyta. Akkaataa nikaa itti hidhadhe hin beeyta, nama nikaa na hiisise hin beeyta rabbii kiyya, gatii an baase hin beeyta rabbii kiyya, namatti illee hin himu rabbii kiyya, gatiin kiyya sirra rabbii kiyya. Sheekaan harbaa fuudhee kamsaa gadhiise naan je'anii rabbii kiyyaa kinoo argi kaati. Rabbiin awwaate du'aayii gabrichaa yaa Allah jedhe imimmaan gad naqee. Awwaate rabbiin du'aayii eda. Gaafa kaanii intalli tun magaalama keessa turtee walumaan haasoynee abbarataatta'ee maalii je'eeti rabbii kiyya sodaadhee silaa gifii illee irratti dalaga dhiisee ija kiyya fuulduraa deemi je'een akka sin argine, akka gaafa Waashiyyi ibnu Harbii rasuula rabbii bira dhufee akkaataa Hamzaa itti ajjeese itti himee jennaan gayyib waja ka'anni fuula keenarraa fageessi je'ee san fuuluma kee si arguun barbaadu magaalaa tana keessatti je'een. Galtee haadhatti himte mucayyoon daa'ima haa. Sheekaan hin dhiisu magaalaa kana keessa maadaama waan isiin achi keessa turteen sheekaan hin dhiisu. Maal gootarree? Jalaa gadi baadiyyatti gaggeessa. Dambalii kana fidan. Dambalii kana wayita fidan. Abbeeraa achii qabdii achi fidan. Mucattiin hin bareeddi, akka malee bareeddi. Tokko fayyaaleessi rabbii asuma abboo itti darbame kaa intala nikaa qabaachuu hin beeku. Bute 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 wallaahi quballee hin qabu jedhan bute. Dalli itti bareeddee cinnaan karaa qabe. Eeganaa dubbiin dhagahamte, intala nikaayaa butee bar jechaan dubbiin dhagahamte. Oduun hin dhufte, gandaa nutti dhufan, jaarsummaa ergan. Waan akkanaatu nu qunname, ilma akkanaatu ammallee tiniin intala karaa qaxxaamura fuudhe. Intala nikaa qabaachuu hin beeku. Maarree tiniin jedhanii jaarsummaa ergatan. Gaafa ishaa'ii salaatee masgiida Hamzaatii galu ummaan waa naan jette, sheekaa kiyya shukrii godhi, sujuuda shukrii godhi naan jedhan, maaluma argattan. Gatiin keellee deebi'e. Iyyannoon ati Rabbitti iyyattellee deebite. Ati amma ammallee silxaana qabda, aangoo qabda. Intala tee nikaayaan ammoo ta ati duraanuu akkasumaan dhiifte. Ta Rabbiif jettee abboo duniyaa tee mara dhiifte san nama wayiitu abboo siniin bute jedhanii jaarsummaa erganii mee sujuuda shukriin bu'u hin bu'e. Alhamdulillaahi Rabbii kiyyaa je'e. Angoo laallachuun amma kaa. Daanyummaa argachuun amma kaa. Amma kaa duniyaan duraaniillee waan barbaadde namni gariin irra qabadhu naan je'an. 200,000 irra qabadhu naan je'an. Waan baafteen ala irra qabadhu naan je'an. As deebi'ee ufitti kaani akka namummaa tokkootitti. Akka nama diin qabuu tokkootitti ufitti deebi'e. Sheekaa kiyya namni si duchiiseemi akkami si duchiise intala tana gatii haganaa itti qabadhu birrii haganaa itti qabadhu siin je'anii amma angoo argattee miti angoo tana eennu sii godhe Rabbii kiyya Rabbii keetu sii godhee bar angoo tana Rabbumatu sii godhe Rabbii sii godhee sanii jettee ammoo zulmiidhaan waan hin taane irraa hin fudhatin waan hin taane itti hin qabatin innillee beekee hin hojjanne Qaraa duraanuu Rabbii jecha dhiifte Rabbitu karaa qaxxaamuraa yaa Allah jennaan sii awwaate maarree maal goota haquma ta'e irraa fudhadhu. Kanan na fuuldura dhufe wallaahi. Waanuma baasii qanii san baaftee fi maarii kennitee fi abboo ummata walii qabdee nyaachifte qanima sanu waanuma san irraa fudhadhu. Hin dhufanii hin dubbatanii jaarsummaa taa'anii maarree tiniin ani Rabbii kiyyaa duraanuu ammallee tiniin kiinnoo tiniin ani ammallee takkaa ammallee badii yoo namatti dalage Rabbi jazaa naa deebi'a. Ani nama akkasiitiimi nama narraa namni waa baratu deemsa kiyyarraa haasawa kiyyarraa Rabbi jazaa naa deebi'e ammallee waan narra dalagame Rabbiin jazaa naa deebi'a. Zulmii natti dalagame badii natti dalagame abboo waanyoo nama na waanyee waan nama hin taane dalgaan natti deeme Rabbitu narraa deebisa. Duraanuu yaa Allah jedhee Rabbi irraa argadhe. Ani zulmii hin barbaadu, homa baase san, gatima baase san hagasuma naa deebisaa, qaraa mucayyoon amantii biraa irra dhufte jechuu ni qarqaarra jennee ofitti fudhanne, eega wanni kun dhufee natti dalagame, Alhamdulillaahi Rabbumatu natti ammalleetiin hin qaddare, ergama Rabbiiti, baasimaan baase san naa kennaa, intala teessan nikaa irraa buusan jee, achiin abbootiniin baasii an baase herreganiin naa kennanii, na eebbisanii, gad na dhiisanii, gatii kiyya irraa fudhadhee, gatii san garii kitaaba.